Kiwu jechuun amma kaa. Quu jechuun amma kaa. Maaloo gubadhe. Tokko, lama, sadii. Maaloo duun amma kaa. Kayyaan. Ittaano. Maaloo du'e. Jirra jirtanii. Akkam jirtu? Daawwattoota. Hordoftoota. Didaa Tube. Nagaa keessanii? Fayyaa jirtanii? Akkam jirtu mee? Anaa fi Itaalem. Har'a dhufnee jirra. Dhufnee jirra. Fuula keenya isinitti agarsiisnee jirra. Har'a sanbata guddaadha. Eeyyeen. Egaa kabajamtoota keenya, Itaalem har'a na wal'aanuu barbaaddi. Wal'aansa innaa ture na wal'aanuu barbaaddi. Duraan dursee fayyaa jirtanii waaqaaf galannaa gahu yeroo dabartee akka tasaa ta'e jechuudha. Miidhaa baajaajiin balaa baajaajiin xiqqoon irra ga'ee tureyyuu dugdi kiyya ammas na dhukkuba. Dugda kee kanaa maaliif sin sukkumne, maaliif sin wal'aane, an ogeessa ajaa'ibaati naan jette, si malee maalan qaba? Daraartuu tiyya, daraartuu. Daraartuu. Dhaabbachuudhaaf humna kiyya fixaa jirtaati. Ma ma. Eekaa. Humna maaliif naan galu? Humna kaafni guyyaa meeqa eegas shukkumuu jalqabe, garuu har'a miidiyaa irratti isaan osoo na laalanuu shukkumu jechuun kee. Yeroo dabarte garuu baay'ee sitti aaree jira. Namni vaaziliidhaan nama sukkumennaan isheen dhadhaa dhagaa dhadhaa dhagaa nyaachuu wayyuu amma ittiin na sukkuma. Ahaa, inni gaa amma seeraa mulici maayini mulica. Inni mululuca. Mululuca. Qoqo aaran barbaadoni shittaan isaa garuu nyaachuu wayya malee riguun gaarii miti. Waan namaan namaan jedha. Fayyina eegasanii. Ayoo maan jedhu garuu ammas qullaa kee uffata ofirraa baasiti. Qullaa kee jechuudha. Minxaafii kanarra hin ciistaa, ciisteetu sukkuma. Naan jette isa fuulduratti hordoftoota keenya balaan baajaajii xiqqoon irra ga'ee ture baga baate naan jedhaayi. Dhugaa dubbachuudhaaf Malee. Akka waan salphaatti ilaaltee ati balaa baajaajii irra ga'ee morma jettee ofirraa onnoon jedhin, garuu dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee dhukkubsatee ture. Dugdi isaa baay'ee ogeessa fa'aa deemnee turre, akka dhugaatti immoo ogeessi aduu sanii hin jirtu wayim immoo Suma ogeessi ishuma na sukkumti. Egaa aduu saniif nama ogeessa ta'ee jira, innis itti wayya'ee jira, garuu har'a guyyaa meeqaffaadha? Arras na shukkumi jechaa jira, kanaafuu osoo isin laaltanuu gaarra Akka. shukkuma. Seeraanas shukkuma har'a. Adiraa garuu akka dhufuu nan dhuuffisne. Egaa maal jettarree, wanni kun yaa'u shukkummaan hin beektanii. Ay garuu suu ta'e namoonni walii vaaziliin hin jira miti. Vaaziliidhaan na sukkumta xinnuma bichaa irratti dugdeeti jechuudha. So kana jechuu Anas barbaade. shukkuma miti. Situ na sukkuma. Maarree maa xinnuma maal maal jettu anatu itti beeka, bakka anatu yoo si dibes anas si dibaa, akkaataan itti si dibu immoo anuma beeku jechuudha. Mannyaan wal Ishi. Mee isin waan jettu. Waliin laalladha. Akkasumas immoo dhaamsa biraan qaba, warreen kabajamtoota keenya yuutuubii bitachuu barbaadan karaa keessatiin 0920177982 haluunaan jedha. Subscriberii 4000 irraa haga 21,000, 44,000 hin jira waan ta'eef kabajamtoota keenya karaa keessatiin yuutuubii hin barbaaddan, yoo barbaaddan bitachuu hin Wanti dandeessu. barbaadan. Yoo hin barbaaddan. Ijoolleen baay'ee fedhii qabanii hojjechuudhaaf. Karaa keessatti yeroo baay'ee waan natti haasoftaniif na gaafachuu hin dandeessan, hin jira. Kan monetize kan birrii kaffaluu jalqabe hin jira waan ta'eef natti haasa'an isin jedha. Qaxaleewwan kiyya, mee kara dubbii itti gurru horaa bulaa, subscribe godhaa nagaan jedha. Fuula kee karaa sitti tolu. Garamitti? Natti hin tolu karaa sitti. Abeet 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 abeet. Ani silkii aanan qabina nan danda'u, ani hin danda'u. Anu dugdaa na dhukkube moo kan ta'an. Maaloo gubanne, maaloo gubanne, yaa gooftaa. Garuu yoomuma fayyitaa dhabe amma annaan galle. Nam fayya, nam fayya. Maaloo maaloo maaloo. Maal? Irratti dibee Lukaan irra nan irra deemtu ture. Tole. Lukaan immoo halkanas shukkumu. Lukaanis maal irra? Tokko egaa dura si shukkumisanii. Abeet abeet. Kiwu jechuun amma kaa. Oo jechuun amma gaa. Maaloo gubadhe. Eeyyanii jedha maaloo. Iyyuu nama kaa. Dhufuu nama kaa jedhe namichi. Suutee ina sukkumni taane. Abeet haa Gabriina koo. Taane maaloo. Maasitu na shukkumi jedha. Suuta suuta irratti shukkumee dha. Humna kee humnaa namatti gadi deebiin caalan. Ciisi bakka zim jedhi teete zim jedhi ciisi. Abeet yaa qoonjaa kiyya maaloo gubadhe. Qoonjaan kee mayichi jira as jira. Maayimmaa akkana goota? Akkam godhu. Dugda kee. Seeraan ciisi malee. Maala gooftaa koo. Hello ashamaa akkam jirtan beeksisa warreen yuutuubii bitachuu barbaadan duwwaa 920 17 79 82 karaa waatsaappii imoo telegiraamiitiin na gaafachuu hin dandeessanii kan monotaayizii ta'e kan qarshii kaffaluu jalqabe yuutuubiin jira bitachuu hin dandeessanii horaa bulaa karaa viidiyootti. Abeet suuta jedhe taalan bannaata akka ta'e humna kan hundaan irratti hin darbin taalan akkasii miti suuta jedheeti akka tilaan. Akkasitti si shukkumu hundoodha. Maaloo ana yaadi kaayi. Ana yaadi kaayi taala. Maal duuda kaati shukkumama. Suuta ishi godhi ishi. Yoo keessa beeksisa biyya kee. Agartee boota sanii anchi abeet waan na argatte eeyyadde. Abeet yaa gooftaa abeet itaalem duraanuu beeyate ogeessa kiyya mee lukaan irra deemuu dandeecha. Lukaan irra deemuu? Garuu uffata gubbaarraan godhi kaa. Tole godhi. Achii dhaqee fidii kottu. Uffata sirra godhee sirra deema. Nuti moo akkam wayya? Beekaa qaba. Hordoftoonni si ilaalaa jiran ije. Raafa dhaqee tokko tokko. Harki kee dhugaa biskutiidha. Biskutiidha. Maraachuu nan makaa. Kan jechuu nan makaa jedhe. Maaloo hordoftoota keenya ishumatu haga ammaatti na sukkuumee asin nagee na fayyiste dhugaa. Naasee. Sirra jechuun kan kanarra ijjadhinya. Mee kaameeraa kaffal gadi isaan jedhamutti. Maal mul'ata? Mul'ata. Abeet! Abeet! Abeet itaale yaala maala. Nyaata afaan akkasii hin baane garuu. Ani nyaanne isuma jedhe. Sirra ba'u? Eeyyan. Ba'u? Tokko lama Sadi. Maala duula magaa. Maala maala bijaa hidee. Suuta dura moo yaali kottee takkaa yaali. Daalo. Dhugaa jechuun situ jedhe malee fafeedha wanni kun. Ay dhugaa dubbachuu isaa amma siin lolame. Maalo. Dhugaa. Dhugaa kiiloo meeqa waan nama namba? Kiiloon kee meeqa garuu? 64. Maalo. Maalo dugdi kiyyaa fi garaan kee wal fakkaatee jira. Duraan maxxanaadha garaa fi dugdi kee. Dugdi kiyyaa fi. Maalo. Amma fayyite? Mee jedhu. Abeet. Aidee. Qarrarratti jedhee. Maali? Maaloo du'e? Itaalu. Nafseen na keessaa baatee turte. Haa dhugaa dubbichuudhaaf garuu wanni. Kun gaarii miti? Gaarii miti. Dhugaa? Dugda ol tasa garuu isaa addaan ba'e si kenna. Shaggar miti rabbi. Ani kana ulfaadha osoo daa'ima. Kiiloo meeqa garuu ati kiiloo meeqa? Kiiloo 64 jedhame. Kiiloo 64 sirra ba'e. Habee dhufuun na keessaa dhumte. Ofuun na keessaa dhumte. Ofii barbaadde bee. Amma si dhiisee? Moo sitti Mee as bootaa kana deemee sukkuma. Gaa kottu. Haara guyyaa hafuutu noodii jira. Na sukku. My God. Uff. Haadha manaa eebbamaa akkati isin rabbi isin haa kennu. Birrii meeqa sirraa fudhatan jiru akkati? 500. Birrii 500 bichaa? Kuma moo dhibba? 5000. Dhugaa. Abdaariin biyya mujuu isaa naa cabsachuu abaadha. Dhuguma dhuguma dhuguma. Das jechuun amma kaa. Wanni kun maal jechuudha? Kawu jechuun amma kaa waan gubadhe. Silinni jechuun amma. Dadhabee bakka. Bootaa kana kan. Dadhabee. Tuuncaan kee na jalaa fixe si. Tuuncaan akka sukkumaa. Situ na fixe. Toosiitu na fixe. Abee. Maal jaha gadi jajjadhe kun. Na situ na keessaa fixe. Kawu jechuun amma kaa. Ayi kun bee bakka kun nagaadha maal si shukkumaa kun yoo ati qinxootii barbaadde malee. Qinxootii barbaanne intala. Itaaleen hordoftoota keenya ani isheen jaa isheen kabaja isheen garuu waan ta'eef narratti moora narratti morin moora narratti morin. Maal akka qinxootii shukkumaa jira. Gaarii. Itaaleen nan tuqillaa si ilaalatan jira. Maal akka laalu. Maal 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 gooftaa. Muka. Mee. Abeet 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 abeet. Bakka. Bakka fayyisaa. Wala garuu guyyaa dhumaati kan irraa. Dhugaa. Maal godhe. Dhugaa jechuudha. Maal maal. Arraan guyyaa meeqa isinitti fakkaata? Abeet abeet abeet. Dhufuu na keessaa fixee. Gabaatti dhugaa. Nafseen dhugaa sin jedha. Keessaa baasee turte. Waan ati barbaaddeef malee sirra ba'uun barbaanne dhugaa dubbachuu. Gaarii miti inni qoye. Maal gaarii dha ani nan uffadha barni. Ani nan uffadha. Kiiloo meeqa garuu? Maa akkatti ulfaata ani sin argine. Gisee meeqa dhugaa uffatte kiiloo meeqa jette? Ani kiiloo 43 ati kiiloo 505. Dhugaa si fuudhee booda kan akkatti si furdachaa kan jiru jechuudha. Maal jechuudha kun? Sookof sorgoo of keessaa qaba. Anyways kabajamtoota hordoftoota keenya egaa haga ammaatti isheetu na sukkume haga ammaatti jechuudha. Ogeessa kamiyyuu bira hin deemne fayyeen jira. Yaa har'a jechuudha yaada jiru sitti agarsiisaaf malee kanaan dura. Dura nama hin tuqsiistu. Baay'ee na dhukkubeeyyu. Baay'ee na dhukkube. Guyyaa lammaffaa fa'aa nama hin tuqsiistu ture. Kecha bakkee san jedhu sanitti. Battaan itti isa dhukkubaayyuu amma garuu baay'ee itti wayyaa'ee jira jechuudha. Yaa fayyiteerta yaaduma inni itti malee. Kanaan jedha isa kana jechuu isinitti agarsiisuuf malee wanna biraatiif miti. Baay'een isin jaalladha isin kabajaa hordoftoota kiyya. Egaa yeroo biraa gad deebinaa. Irra deebinee warreen chaanaalii bitachuu barbaadan karaa keessan natti haasa'aa horaa bulaayi warreen chaanaalii kiyya haaraa taatan immoo sabskraayibii godhaayi nagaannaa jedha. Ciao.